Akkam bultan warri bultan, akkam ooltan warri ooltan. Halkan illee guyyaalleen ka Rabbiiti, akka ofii fedhu sochoosa. Qur'aana keessatti walaw ja'ala Allahu, osoo Rabbiin halkan kana sarmadan, sarmadan jechuun kan barii hin qabne, walitti dhaabatee dukkanaa'u, walitti dhaabatee golgolaa'u godhe, eenyutu guyyaa fidee isinirraa saaquu danda'a jedha Rabbi. Eenyu ka as bahu? Eenyu ka humna san qabu? Osoo guyyaan kunis dheeratee halkan dhufuu didee, eenyu abbaa isaatu dhufee ho'a aduu kana irraa halkan keessa isin seensisuu danda'a? Rabbii wajjin mootiin biraa ni jiraa ka waan kana hojjetu? Laa wallah, wahdahu laa shariika lahu. Kophaa isaa hojjeta, kophaa isaa hojjetee kophaa isaa hooggana, akka ofii fedhetti eenyuun hin mari'atu. Fa subhaana Rabbi. Rabbi keessan galateeffadhaa. Warri mana oowwaa keessa bultanii, jiruu bareedduu keessa raftanii kaatan, Rabbii keessan galateeffadhaa. Nama hedduutu mana hidhaa bulee, nama hedduutu hospitaala bulee, nama hedduutu dhibeen qaama isaa nyaataa bulee, nama hedduutu musiibaan bule. Ati musiibaan sin tuyne, mana hidhaan bulle, hospitaalan bulle. Jecha kana yoo afaaniin jedhan laafaa fakkaata. Warra waan san keessa jirutu gatii waan amma nu dubbataa jirruu kana beeka. Anarraa qabee, isinirraa qabee, yeroo tokko cufti keessan bakka jirtanii alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Nagayaan rafanii duniyatti of arguun ni'imaa guddaa. Garii namaatu gadi ciisee achumaan hafe. Ni deebi'a jedhee karoorsee nama meeqatu aakiratti of arge? Nama meeqa duniyaa rafee qabrii keessatti nakirii munkar hirribaa kaasan, du'arraa jechuu, ruuhiin itti deebitee? Yeroo fayyaa qaamni kee kun rifeensarraa haga qeensaatti fayyaadhaan kahee, nyaan ati nyaattu sii fudhatamee, bishaan ati dhuydu sii dhugamee, hirribni akkuma ati gad ciifteen sii dhufee, huccuu uffattee wayta nagahaan baatee galtu kana laaftuu wahiitti hin laalinme. Meeshaan kun hundi ergisa guyyaa fudhatu qabaa. Rabbi akka Rabbi nurraa hin fudhanne. Wanti of biratti hiinuun shukrii Rabbiiti. Rabbiin shakkaruu, deddeebifnee gatii wanticha kanaa beeku. Kanaaf irra deebinee alhamdulillaahi rabbil aalamiin jenna. Lafti ganamaa lafa barakaati. Namni ganamaan ka'ee, ganamaan hojitti bobba'ee, ka baratu barumsa isaa, ka hojjetu hojii isaa itti bobba'u, Rabbiin barakaa keessa kaa'aaf. Buurika lihaadhihi l-umma fi bukuurihaa, buurika fi bukuurihaa, ummata kana ganama isii keessa Rabbi barakaa kaaheef jedhe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadiisa biroo keessatti inumaa du'aa'ii godhaniif Rasuulli Rabbii ummata isaaniitii sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma baarik li ummatii fi bukuurihaa. Yaa Rabbi, ganama ummata kiyyaa keessa barakaa naa kaahi jedhan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Du'aa'iin isaanii qeebalamuun laa shakka. Du'aa'iin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rasuulli guyyaa isaanii ka eegalaniin halkan leeyli salaatuun Nabi Muhammad irratti waajiba. Rasuula Rabbi sallallahu alayhi wa sallam waan irratti dirqaman ta'in ka isaan qofa irratti Rabbi dirqama godhe jira. Waan irratti haraaman godhin ka Rasuula Rabbii qofa irratti haraama ta'e jira. Waan isaaniillee haraama ka nuufillee haraamaatu jira. Waan isaanirratti sunna nuuf immoo dirqamaatu jira. Waan isaanii dirqamaa ka nuu sunnatu jira. Fakkeenya, Rasuuli Rabbi salaata duhaa, salaata leeylii salaatuun isaanirratti dirqama. Wani nurratti haraamaa ka isaanii hayyamame, dubartii afurii ol fuudhuun nuun hayyamamne nuuf. Nabi Muhammadii dubartii afurii ol mahrii malee, waliyyii malee fuudhuu Rabbi isaanii hayyame. Ummata isaanii irratti immoo kun haraama. Kun immoo abbaa fedhe Rabbi akka fedhetti, yeroo fedhetti waan fedhe muree kennaaf. Rasuuli sallallahu alaihi wasallam leeylii salaatuun isaanii irratti waajiba, dirqama Rabbi irratti godhe. Nurratti leeylii salaatu waajibaa miti. Garuu sunnaa jajjabduu jaalatamtuu erga salaata waajibaati salaanni leeylii. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhii dura leeylii salaatanii, wayta subhiin gahu wudu'aan qulqullina guutuun erga siwaakatanii tolfatanii qophaa'an. Salaanni Bilaal ibnu Rabaah, Abu Khaalid, Abbaa Abdulkariim, Bilaal ibnu Rabaah, Abbaa Abdulkariim illee jedhaniini, Bilaal ibnu Rabaah radiyallahu anhu wa ardaah, waladatuhu Ifriiqiya وربته آسيا وأنستت لصوته أوروبا، الأهل في الهبشة والشباب في مكة والعمل في المدينة والمنصب على المنارة والوفاة بالشام والموعد الجنة jedhaniin ulamaa'ni. Bilaaliin Afrikaatu dhalee, Eeshiyatu guddisee, Makkatti dargaggoomee, Madiinatti hojii argatee, gaheen hojii isaa adaana, biiroon hojii isaa minaaraadha, bakki inni itti du'e Shaamii, gandi inni dhaqe Jannatal Firdawsi jedhan Bilaal ibnu Rabaah radiyallahu anhu ardaa. Bilaal gurraacha qulqulluu sanillee miti, magaala gara magaalaa daba jedha warri seenaa. Bilaal ibnu Rabaah gaaf tokko obboleessa isaa, ulamaan gariin obboleessa islaamummaatillee jedha, gariin obbolummaa obboleessa garaatillee jedha, Khaalid ibnu Rabaah akka jedhamu, obboleessa Bilaal ibnu Rabaah nama wahii wajjiin, isa wajjiin gaaf tokko obboleessuma isaa qabatee intala kadhachuu mana namaa dhaqan. Jari lachuu, jari lameenuu intala wahii fuudhuuf. Bilaal ibnu Rabaah nama dubbii beeku, haasawa beeku, birkii dubbii beeka, bakka dubbii irraa baasan arraba kanarrallee Rabbi mi'aa kaaweef jedhan. Bilaali dandeettii haasayaallee beeka, akkuma sagalee bareedu haasawallee bareedan mi'aaya Bilaal radiyallahu anhu wa ardaa. Mana namaa dhaqanii intala kadhachuu Bilaalii fi obboleessi. كنا فقيرين فأغنانا الله وكنا عبدين فأعتقنا الله وكنا كافرين فهدانا الله، فإن زوجتمونا فلكم الشكر ولئن رددتمونا فلكم العذر jedheen Bilaal. Jaarsummaa dubbii akka itti haasa ilaala. Ganda dhaqee, dura nuti hiyyoolee turree Rabbi nu duroomsee, jajalloo turree Rabbitu nu qajeelche, hiyyoolee turree Rabbitu nu duroomsee, kaafira turree Rabbitu islaamummaa nu badhaase, gabra turre immoo Rabbitu bilisummaa nu kenne, Rabbi nu bilisoomse. Wanni dhufneef intala isin kadhachuu fi yoo nu kennitan galata qabdanii, yoo nu diddanillee sababa qabdanii jedhe Bilaal ibnu Rabaah. Allahu akbar! Wallaahi warri hin dhoogganne itti kenne jedhan intala bareedduu Arabaa sanuu Qureeshi. Bilaal ibnu Rabaah dubartii lama fuudhe seenaa keessatti, nama dubbiillee beeku. Ajab! Yaa kalimaa, yaa haasawa bar, akkatti dubbii birkii dubbii fuudhee yeroo garii dubbitu arrabni kun alaa si galcha bar. Sababa arraba kana si sakaaluuf gaaf garii miilli si sakaalama. Nama miilli irraa cite, harki irraa cite hedduu alaa galche hirribni kun, arrabni kun. Kanaaf Bilaal ibnu Rabaah radiyallahu anhu ardaah yeroo Nabi Muhammad subii tolfatanii wadda'atanii qophaa'anii ta'an isatu dhufee Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hayyama gaafatu maleen adhaanu. Adhaana bahee, ol bahee adhaana. Gaafa addunyaan har'a biyyi dimokiraasii jedhamtu, dimokiraasii, jechi dimokiraasii jedhu kun hundeen isaa jecha haqarraa dabu akka islaamummaatitti jechuu. Dimokiraasiin islaamummaadhaan walii faallaadha. Islaamummaan haqaan murteessa, dimokiraasiin sagaleen murteessa. Wanni kun ilma namaa miidha moo hin miidhuu jechuu irratti paarlaamaan sagalee yoo kenne, kanuma miidhu kana harki caalu yoo ni miidhu jedhe, nuu ta'a yoo jedhe harki caalu, santu murteessa dimokiraasiin. Namni kun ajjeefamuu qabaa yoo namni ajjeefamuu hin qabne harkuma laalama. Dimokiraasii jechuun akkasii beeki. Dimokiraasiin sagalee fi harkatu laalama. Adlii islaamummaa yookiin shuuraa ka jedhamu islaamummaa keessatti immoo haqatu murtaa'a. Farshoo dhuguun, waan nama macheessu dhuguun mirga kan jedhu yoo murteesse, paarlaamaan harki sagaleen caalmaan isatu murtaa'a. Ammoo Islaamummaa keessatti wanni kun dhala namaa miidha, sammuu namaa balleessa, wanni sammuu namaa macheessu jechaa yoo Islaamummaa keessa murtaa'e, sagaleen nama tokkoon qeebalamu, haqa santu lafa qabata. Dimokiraasii fi Islaamummaan kanumaa wal dhaba tokko. Qabxii tokko beeku, kun qabxii hedduu wal dhaba. Hedduu namaa dimokiraasii homa Islaamummaalleen dimokiraasii akkasii san qabu se'allaa. Islaamummaan ألم يعلم بأن الله يرى, ka kalaqe, ka uume, akka itti uumee fi akka itti waan san jireenya isaatiif tolu ka beeku isa qofa, Rabbi qofa. Seerri namni baasu hundi namaan ta'u. Maaliif jennaan, namni kun hin du'a. Seera namni du'e fa'aan biyyi guutuun hoogganamte. Amma seerota addunyaa irratti bahanii, heeraaf seera addunyaan tun ittiin bultu hedduun isaa warra du'etu baase. Warra qabrii jirutu har'a warra jiru hooggana jechuu. Haala dimokiraasii akka Islaamummaatti haasaa jiran. Akka Islaamummaatti. Kanaaf gara dubbii deebinaa. Rasuulli صلى الله عليه وسلم gaafa Maymunaa bira bulan, Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, haadha warraa isaanii Abdullah bin Abbaas, isa Abdullah bin Abbaasiif isiin haalaadha. Nabi Muhammad wadda'atanii wayta bahan صلى الله عليه وسلم, salaata subhiitiif yookiin salaata leeylii halkanii keessatti irra filamaan du'aa'iin kun ka jedhame. Du'aa'ii tana ni beektanii hundi keessan. Namni du'aa'ii tana jedhee bahee, Rabbi nuura isaa godha jedha Rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي بصري وفي سمعي نورا وفي بصري نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن.